Lafan dhufeen beekaa, utuun hin haalatii yaadan kan na qabde, na guddisuuf jettee gaaraaf jechaa buutee kanaatti dadhabde. Guyyaa wallaala koo yommuu nanii tadhee abidda kan qabuufi fafana oolchite, cabee karaa tafee nama kolfaa ta'u nama ga'aa goote. Kallattii arfanii natti baaste karaa, guddisee koo Yesuus jedhee si jajadhaa kanaaf gale kana. Haleluuyaa. Lafa dhufeen beekaa, utuun hin haalatii yaadan kan na qabde, na guddisuuf jettee gaaraaf jechaa buutee kanaatti dadhabde. Guyyaa wallaala koo yommuu nanii tadhee abidda kan qabuufi fafana oolchite, cabee karaa tafee nama kolfaa ta'u nama ga'aa goote. Kallattii arfanii natti baaste karaa, guddisee koo Yesuus jedhee si jajadhaa kanaaf gale kana. Haleluuyaa. Siitu na ceesise riqicha koo Yesuus, namnee gamatti dhiiga kee na bitte, amantee na laatu tasumaa ormatti. Ani sitti hin baru kenni harka namaa booddeessaa boo'icha argadhu soon dhabees, foolii keenaa wayyaa isat naaf qoricha. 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 Lafa dhufeen beekaa, utuun hin haalatii yaadan kan na qabde, na guddisuuf jettee gaaraaf jechaa buutee kanaatti dadhabde. Guyyaa wallaala koo yommuu nanii tadhee abidda kan qabuufi fafana oolchite, cabee karaa tafee nama kolfaa ta'u nama ga'aa goote. Kallattii arfanii natti baaste karaa, guddisee koo Yesuus jedhee si jajadhaa kanaaf gale kana. Haleluuyaa. Adeemee adeemee gaaricha rakkinaa mogoleen na laafee, yemmuu bitiin tireen bitaa mirga laalee gurmuu kenna baate, atis natti hin dhiisne, naa gooteen si arge kunuunsa guddina. Utuu itti yaadiin harkistee na fiddee as iddoo ulfina, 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 harkistee na fiddee as iddoo ulfina. Lafa dhufeen beekaa, utuun hin haalatii yaadan kan na qabde, na guddisuuf jettee gaaraaf jechaa buutee kanaatti dadhabde. Guyyaa wallaala koo yommuu nanii tadhee abidda kan qabuufi fafana oolchite, cabee karaa tafee nama kolfaa ta'u nama ga'aa goote. Kallattii arfanii natti baaste karaa, guddisee koo Yesuus jedhee si jajadhaa kanaaf gale kana. Haleluuyaa. Siitu na oolfate. Xiyya gurmuun kaatu falfalaa balleessaa miliksitee fiddeen addanaan nageesse ati bee ogeessa. Ammas narra jirtaam hiixannaan harka kee dukkana naaf ibsa. Kanaafuu na keesseen faarsee dhangalaaseen garaa keessi ciibsa. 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 Lafan dhufeen beekaa utuun hin haalatii yaadan kan na qabde na guddisuuf jettee gaaraaf jechaa murtee kanaatti dadhabde guyyaa wallaala kun yommuu na miidhadhe abidda harkaan qabuu fi fafana oolti.